Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduuwwan sa'aatii kanaa kunooti. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed uummanni Tigraay nama bulchiinsa yeroo Tigraay waggaa tokko ittaanuuf hoogganuu danda'a jedhee amanuu eeruu akka kennu waamicha dhiyeessuu isaanii ni yaadatama. Kan hordofee gareen adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu immoo Jeneraal Taaddasaa Warradaa pireezidaantii akka ta'an koreen giddugaleessaa adda bilisummaa uummata Tigraay murteessee jira jechuun eeruu gaafachuu ministeera muummee kana mormuun uummanni yaada karaa iimeelii dhiyeessuun sirrii miti jedhee jira. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa uummata Tigraay guutuuf waamichaa taasisaniin akkaataa heera mootummaa federaalaa keewwataa 62 muraa 9 fi labsii 359 muraa 1995 akkasumas waliigaltee Piriitooriyaa fi dambii mana marii ministeerotaa keewwata 533 muraa 2025tiin mootummaan federaalaa gidduu seenee bulchiinsi yeroo waggaa 2 qofa kan turu ta'aa jedhan. Haa ta'u malee sababni sirrii ta'e yoo jiraate yeroon bulchiinsa yeroo dheerachuu ni danda'a jedhan. Bulchiinsi yeroo Tigraay hojii ijoo isaa yeroo raawwachuu dadhabuu isaa kaa'iman ministeerri muummee hojii ijoo keessaa tokko haala filannoo uumuudha. Hojiin kun hojiiwwan hin xumuramne keessa isa tokko yoo ta'u fooyya'insa seeraatiin bara aangoo mootummaa yeroo waggaa tokkoon dheeressuun barbaachisaa ta'e argamee jira jedhan. Mootummaan federaalaa haala yeroo ammaa lafarra jiru tilmaama keessa galchuudhaan yeroo mootummaa yeroo dheeressaa jira kanaan walqabatees pireezidantii bulchiinsa yeroo haaraa muuduun barbaachisaa ta'e argamee jira jedhan. Kanaafis uummanni Tigraay pireezidantii Tigraay nama ta'uu danda'u eeruu karaa iimeeliin akka kennu ministeerri muummee Abiy waamicha dhiyeessan. Kan hordofuun gareen adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu ibsa baasee jira. Mootummaan Itoophiyaa qabiyyee waliigaltee Piriitooriyaa dhukaasa dhaabuu cinatti dhiisee akka barbaadetti akka ituufuuf hojjechaa jira jedhe. Waliigaltee waliinii gareewwan marii fi waliigalteedhaan irra gaaniin osoo hin taane qofaasaa murteessaa jira jechuun himate. Waliigaltee Piriitooriyaa keewwata 10 irratti bulchiinsi yeroo Tigraay waliigaltee adda bilisummaa uummata Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa gidduu akka hundeeffamu kan tumame ta'uu garicha eeree jira. Waliigaltee Piriitooriyaa keewwata 10 irratti bulchiinsi yeroo Tigraay waliigaltee TPLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti akka hundeeffamu kan tumame ta'uu garichi eeree bulchiinsi yeroo Tigraay keessatti hundeeffame bu'aa waliigaltee Piriitooriyaa malee bu'aa murtee dhuunfaa mootummaa Itoophiyaa miti jedhe. Haa ta'u malee sochiiwwan kana cabsan raawwatamaa jiru jechuun himate. Torban muraasa darban keessa mootummaan Itoophiyaa fi TPLF aangoo gadhiisuu pireezidantii yeroo hordofuun dhimma nama bakka buusuu irratti mari'atanii jiru. Kanaan walqabatee raawwiin hojii bulchiinsa yeroo hanga ammaa erga qoratame booda pireezidanticha jijjiiruuf waliigalamee jira jechuun gareen Dabratsiyoon ibsa baaseen beeksisee jira. Koreen giddugaleessaa adda bilisummaa uummata Tigraay Jeneraal Taaddasaa Warradaa pireezidantii ta'ee akka muudamu murteessee jira. Kunis mootummaa Itoophiyaa biratti fudhatama argatee jira jechuun murni adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dr. Dabratsiyooniin hoogganamu himee jira. Waamichi eeruu dhiyeessuu waajjira ministeera muummee waliigaltee kan cinatti dhiise waan ta'eef fudhatama hin qabu jechuun mormee jira. Hawaasa Oromoo Jibuutii biratti kan beekamanii fi qabsoo Oromoo utubuu keessatti shoora isaanii bahaa kan turan Mahammad Sheekaa du'aan addunyaa tanarraa boqotanii jiru. Obbo Mahammad Sheekaa hawaasa Oromoo Jibuutii jiru gargaaruu fi qabsoo Oromoo diinagdee fi yaadan utubuu keessatti shoora olaanaa qabaachuu isaanii hiriyoonni isaanii OMN itti himanii jiru. Obbo Mahammad bara 1980 keessa balaa konkolaataatiin harka isaanii kan dhaban yoo ta'u bitootessa 23 bara 2025 ganama subii salaatanii masjiidaa ba'anii gara manaa osoo deebi'aa jiranii balaa konkolaataa isaan mudateen lubbuun darban. Miidiyaaleen jibba uummata Oromoo qaban duulli isaan yeroo garaagaraatti uummata irratti taasisan callifamee ilaalamuu hin qabu jedhu kutaaleen hawaasaa garaagaraa. Kutaaleen hawaasaa garaagaraa OMN'if yaada kennan miidiyaaleen jibba uummata Oromoo qaban armaan duras irra deddeebiin maqaa sabichaa xureessuuf duula gochaa akka turan yaadachiisan. Kaayyoon isaanii qorqalbii uummatichaa cabsuu fi qaamonni biraa uummata Oromoo shakkiin akka ilaalan taasisuudha kan jedhan namoonni yaada kennan. Kanaafis odeeffannoowwan sobaa bifa duulaatiin facaasuu jedhan. Taateen tibbana televezyiinii EBS'tti raawwatames qaamuma duula maqaballeessi uummata Oromoo irratti oofamuu akka ta'e ibsanii uummanni Oromoo dhimmoota akkanaa callisee ilaaluu akka hin qabne himan. Uummanni Oromoo miidiyaawwan mirga isaatiif falman heddumminaan akka hin qabne eeran muraasni jiranuu tumsamuu dhabuun rakkoo keessa jiraachuu ibsan. Uummanni Oromoo miidiyaalee isaa tumsee cimsachuu akka qabus namoonni yaada kennan hubachiisanii jiru. Kufaatiin barnootaa kufaatii dameewwan hundaa hordofsiisaa akka jiru hayyoonni himan. Kufaatiin barnootaa kufaatii damee barnootaa mataasaa qofa osoo hin taane kufaatii waliigala biyyaa ta'uu hayyoonni waltajjii OMN qopheesse irratti mari'atan ibsanii jiru. Itoophiyaa keessatti sababa nageenyi dhabameef barattoonni miiliyoona 7.2 ta'an barnoota adda kutanii akka jiran tibbana ministeerri barnootaa beeksisuun isaanii yaadatama. Kanneen barnoota itti fufanii jiranuu haala rakkoo nageenyaa amma jiruun tasgabbiidhaan barnoota gahumsaaf oolu argachuun isaanii gaafii keessa jira jedhu hayyooti. Warra akka Simboo Biraanuu fa'aa hin ajjeefamu yoo ta'an gudeeddiidhaan ijoolleen hin ajjeefamtu yoo ta'e
Deebisee immoo directly boombiidhaanis maaliinis mana barumsaa keessatti ijoolleen hin dhumte yoo ta'e. Itti dabalee immoo investmentiin hin ta'uuf yoo ta'e. Ijoolleen lafa teessu waan ittiin barattu hin qabdu yoo ta'e. Barnooti jijjiirama amalaallee fiduu hin danda'u yoo ta'e barachuu dhiisuunis maalni kanarra hamaa hin ta'u jechuudhaan tarii mana barnootaa baqachuu danda'u jechuudha ijoolleen. Jalqabumaa rakkoo qulqullinaa olaanaa qabaachuu barnoota Itoophiyaa kan qeeqan hayyoonni kunneen haala amma mul'atuun danqamuun adeemsa baruu fi barsiisuu immoo egeree uummataa fi biyyaa balaarraa akka buusu himanii jiran. Haalli barnoota jeequ jiru kun kama waa'ee qonnaatillee jeequ, waa'ee fayyaatillee ka jeequ, industirii fi hojii adda addaaf warshaalee bakka bakka cuccufamaa jiranillee ka sababa ta'u. Kufaatiin biyyaa kufaatii barnootaa hordofee dhufu har'as ta'uu baatu waggoota itti aanan keessatti sirriitti ifee mul'achuuf jira jedhu. Bulchiinsa badhaadhinaa jalatti biyyi yeroo adda addaatti lola keessa turuudhaan seektarri miidhame guddaan tokko seektara barnootaati. Konsekwensiin seektara barnootaa miidhamuu kun ammoo yeroo gabaabatti hin mul'atu. Maybe waggoota 5 itti aanutti konsekwensiin isaa sirriitti lafa qabatee mul'achuu danda'a. Dhimmoota bu'uuraa qulqullina barnootaa fooyyessan irratti hojjechuu fi waraana dhaabuun murteessaa ta'uu akka falaatti kaa'anii jiru. Odeessa maddeen alaatiin pireezidantii ittaanaan Sudaan Kibbaa Riek Machaar Jubaa keessatti to'atamuu gabaafamee jira. Dura taa'anii koree dhimma alaa paartii isaanii akka ibsetti Riek Machaar kan to'ataman mana jireenyaa isaanii keessaa konkolaattota waraanaa 20 marfamaniiti. Akka paartiin isaanii jedhutti konkolaattonni hidhannoo guutuu qaban kunneen humnaan qe'ee isaanii seenuun eegdota isaanii irraa hidhannoo hiikuun to'atan. Gochaa heer maleessa ministeera raayyaa ittisa biyyaa fi hoogganaa tika biyyaalessaa kana ni balaaleffannaa jedha paartichi. Taateen kunis maal akka ta'e ifa miti jedhee jira paartiin isaanii. Taatee kana hordofee ergamni naga eegumsaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ka Sudaan Kibbaa UNMISS biyyattii gadhiisee bahee jira. Muddama kanaan biyyattiin gara wal waraansaatti seenuu malti sodaan jedhu dabalee jira. Erga biyya taatee waggaa 13 kan hin caalle biyyi Sudaan Kibbaa takkaa nagaa wayyoo qabu argattee hin beektu. Waldhibdeen gareewwan lamaan jechuunis pireezidantii biyyattii Salvaa Kiir Maayardiitii fi taanaa isaanii Riek Machaar gidduu ture biyyattii hangaarraa nagaa dhoowwatee jira. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii muddamni akka laafu waamicha godhee jira. Muddama gareewwan lamaan jidduu torbaanota darban mul'achaa ture booda kaleessarraa kaasee dhukaasi gareewwan lamaan gidduutti banamee jedha dhaabbanni mootummoota gamtoomanii. Wal waraansi kan biraa biyyattii keessatti dhalachuu danda'a yaaddoon jedhu hawaasa idil addunyaa yaaddessee jira. Noorwee fi Jarmaniin sodaa nageenyaa kanaaf yeroodhaaf imbaasii isaanii cufanii jiru. Akka dhaabbanni biyyoota gamtoomanii jedhutti walitti bu'iinsa ji'a darbe keessa naannawa Upper Nile jedhamutti dhalteen namoonni 50,000 ta'an buqqaanii jiru. Odeessa xumuraatiin waraanni Sudaan magaalaa Kaartum seenee masaraa mootummaa dabalatee dhaabbilee garaagaraa magaalattii keessaa to'atee jira. خرطوم الآن حرة خرطوم حرة. Hoogganaan waraana Sudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan waraanni isaanii buufata xiyyaaraa idil addunyaa magaalaa Kaartumitti argamu humna dafee dhaqqabaa RSF harkaa dhuunfatee booda masaraa pireezidantii Kaartum jiru daawwatanii jiran. Bakka sanatti loltoota gammachuudhaan guutaman mallattoo aangoo guutuu fi miira olaantummaa ta'een al-Burhaan magaalaa guddoo kana humnoota dafee dhaqqabaarraa bilisa jechuun labsee jira. Kaartum bilisa raawwatamee jira jedhan. Waraana waggoota lamaa booda al-Burhaan masaraa pireezidantii keessa yeroo jalqabaatiif ejjetan. Magaalaan Kaartum waggoota lamaan darbaniif harka humna dafee dhaqqabaa Sudaan RSF turte. Waraanni biyyattii teessoo isaa buufata Sudaan Poort Sudaan godhachuun hojii mootummaa hojjechaa ture. Waraanichi jimaata darbirraa kaasee masaraa pireezidantii deebisee to'achuun dhaabbilee mootummaa harka humnoota dafee dhaqqabaa turan kaanis erga gadhiisisee booda to'annoo magaalattii keessatti qabu bal'ifachaa dhufe. Waraanni Sudaan erga Ebla 2023 eegalamee biyyattii gatii guddaa kaffalchiise. Waraana waggoota lamaa tureen namoonni 100,000 lakkaa'aman kan ajjeefaman yoo ta'an kanneen miliyoonaan lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqaafamanii turan. Daawwattoota oduuwwan OMN ka sa'aatii kanaa kanneen turanii waan daawwattaniif galatooma.